sa'aatii kanatti isin biraan geenyudha. Qophii keenya gaaddisa odaa har'aatiin keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Istuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti. Keessummaan keenya har'a qabannee dhiyaanne godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Guutoo Giddaatti dhalatanii bara 1974 Yuunivarsiitii Finfinnee seenanii barataniiru. Qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessattis nama qooda olaanaa qabu. Keessattiyyuu ollaa biyya keenyaa Somaaliyaa keessatti gidiraa hedduus dabarsanii jiru. Hundeessaa fi hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo ta'anis hojjetaniiru. Waliigala qabsoo uummata Oromoo keessatti nama qooda olaanaa qabuu fi yeroo ammaa immoo miseensa adda bilisummaa Oromoo gamtoomeeti. Obbo Galaasaa Dilboo. Obbo Galaasaa jalqabaa waamicha OBN isinii taasisee kabajaan fudhattanii akka nu waliin mari'annuuf yeroo qabdan irraa nuu kennuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Isinis afeerraa kana naa godhuu keessaniif galatoomaan jedha. Akka yaada jalqabaatti mee ammarra dhaabattanii yeroo ilaaltan yeroo xiinxaltan ganama qabsoo isin manaa baataniif milkaa'eera jettanii ilaaltu sadarkaa maalii irratti argama? Otoo kanarraa jalqabne. Qabsoon saba Oromoo yeroo jalqabee kaasee bakka ammaa gahuudhaaf amna dheeraa deeme, adeemsa dheeraa deeme, gatii guddaas kafalee haa ta'uutii deemsa kana keessa injifannoolee cululuqoo ta'an argateera jedheen amanaa. Injifannoolee keessaa gurguddaa jedhamu keessaa tokko saba guddaa lafa guddaarra faca'ee jiraatu. Saba sirnoonni wal duraa duuba ka'an kanaan dura turan akka inni akka saba tokkootti wal dhaggeeffatee walii wajjin hiriiree haaluma keessa jiru irrattuu deebisaan arganneef dhiibbaa godhan ture kana akka sabaatti akka inni of ilaalu saba ta'anii dhalachuun uummata tokko ta'anii dhalachuun waan tokko qorqalbii dammaqaa ta'e kan sabaa qabaatanii immoo walii wajjin hiriiruun waan biraati. Yeroo qabsoon Oromoo eegalutti ani Oromoodha jechuun akka naannoo isaatti hiikaa garaa garaa qaba ture jechaadha. Kanaaf ani Oromoodha jedhee balbala isaa xiqqoorraa guddatee naannoo isaarra darbee amantii isaarra ce'ee akka kanatti of ilaaluuf qabsoo guddaa godhamee kun har'a milki sadarkaa tokko ga'ee jira jechaadha. Sadarkaan kun maali? Waggoota lamaan darbaniif isa durii saalota mul'ataniin sabni kun akka uummataatti wal dhaggeeffatee yaadaanis wal simatee sochoosee qilleensa jijjiiramaa amma mul'atu kana keessatti qooda kennira kuni jijjiirama guddaa tokkodha jechaadha akka sabaatti. Kana gochuun egaa hojii guddaa gaafate. Har'a Oromummaa ati Oromoodha jechuun guddoo gaaffiina waan gaafatu natti hin fakkaatu. Zamanaa ati Oromoodha dhallakki ani Islaamaa, ati Oromoodha dhallakki ani Wallaggaa yookaan Shawaadha jedhu ture. Sun hundi qabsoodhaan gaarra aarameera har'a bakka kana ga'ee jira. Lammaffaa Oromummaa isaa qofa itoo hin ta'in Oromoon waan barbaadu mataa isaallee ifatti beekeera. Waa'ee sabummaa isaa Oromoo ta'uu qofaatu hin ta'in akka saba Oromootti waan isa hiikan diffaayin isa godhan hunda nama isaa, lafa isaa, aadaa isaa, afaan isaa hunda wal qabateetu bayyanate. Afaan koon barachuun qaba, afaan koon hojjechuun qaba. Aadaa kootti dhimma ba'uun qaba.
dinagdeen biyya kootii dantaa kiyyaaf ooluu qabaa. Kun jechuun waan qaban nama biraatiin qoodan jechuu miti garuu nama lafa dhalate tokko irratti alagoome ta'uu hin qabu kanarraa bahuun qabaa jedhee qabsaa'ee jijjiiramni tokko dhufu immoo jijjiiramaa wajjinis rakkoon ni dhufaa jechaadha. Hir'innis ni dhufaa jechaadha tokko kana. Haala kanarraa kan ka'e waan nu mul'atan garaagaraa jiraachuu ni danda'u. Lammaffaa immoo sirni nurratti diriiree ture sirna salphaa miti. Kanaaf sirna nurratti fe'ame kana sirni nurratti fe'uudhaaf waggaa 150 isaa ol isa gaafate sirna ji'a tokkotti waggaa tokkotti waggaa lamatti kan miti. Dhugaadha yoo warraaqsi dhohee tokkicha dhoheetu waa hunda hiddaan buqqis ta'ee dhufuutu mala ta'a. Warraaqsi garii immoo jijjiirama dhohaataatiin mirkanaa'oo dhufa ta'a. Incremental change faranjiin jettuuni dhalataa dhufa ta'a. Haala kanaan yoo ilaalle Oromoo taanee dammaquuf baruurra dabarree mirga keenya lafa sana irratti biyya keenya irratti akka ummataatti qabnu sana gonfachuuf qabsoo gooneenis tattaaffii gooneenis dadhabbiin baabu'iin hir'inni garaagaraa jiraatullee jijjiirama tokko keessa seenneerra. Beetaa waan guddaa waliigalaa tokko ummata miliyoonota 30-40tti lakkaa'amu lafa guddaa keessa taa'u akka adda addaatti of ilaalu nuti ummata tokko nuti Oromoo dheedhee bahaa dhihatti kaabaa kibbatti jiddu galeessatti waliin dhaabbatee dubbachuun itti milkaa'uun hojii xabaa miti hojii salphaa miti hojii gatii guddaan itti kafalamedha. Hojii bu'aasaas ammas ta'u argaa jirrudha jechuudha. Humtuun hafnee waa hundillee dhumatee kunuu karaan isaa nu diriireerle jechuu baannillee jijjiiramatu jira jechuudha. Galatoomaa egaa mee yaadaan gara bara 1983 yeroo ce'umsaattinis hin deebisa. Yeroo sana egaa akkuma sirni dargii kufeen yeroo ce'umsaatu ture paartiin keessanis yeroo ce'umsaa sana yeroo sana ABO'n hirmaatee ture. Keessaa dhiibamee eeganni ba'ee booda immoo ABO'n tokko ture in qoqqoodame. Mee maayinni sababi isaa mara dhaabattanii yeroo isin yaadattan? Kana ani qoftiin akkasi jedhee deebisuun tarii ilaalcha kiyyaa fi ejjennoo kiyya qofaa kan calaqqisu ta'uu danda'a. Garuu waliigalatti warra qoodamiinsa kana keessa hirmaatan kanneen hafaniifis feer ta'a jechuudha. Qoodamiinsi maali? Tokko sababa qoodamiinsi dhaaba tokko keessa sababa adda addaatiin dhufa. Tokko garaagarummaa yaadaatu fida. Kan lammaffaa immoo tolchanii wal hubatuu dhabuun mataan isaas hin fida. Sadaffaa waan tokkoof kaatee gulantaa injifannoo tokkorra gaate geessee of duuba deebi'uunis nama hamilee tuqaa kanarratti gaaffiileen adda addaa ni kakka'u wal duras dhaabuu jechaadha. Qoodamis hin dhufa. Kuni Oromoo qofaa irratti hin jalqabne dhaabota hedduu keessatti ta'e jechaadha. Namoonni gariin akkuma waan Oromoon kun dhumaadhumaan walii galuullee hin dandeenye tokkotti akka qoodamiinsumaaf dhalateetti ilaalu. Lakkii Oromoo qofaaf miti kun. Warri gaafa jalqabanii kaasee tuhuubi tokko isaaniin bu'inas ga'an hin jiran dhuguma qoqqoodamiinsi dhalateera. Qoqqoodamiinsi kana keessa
qacalummaan dhaaba keenyaas hubannoonni jirus qooda qabaateetu biyyuma gaaffiin Oromoo maal akka ta'e irratti biyyumti kun ijaaramsisee akkamii kan jedhu irratti fuuldurri akkamii kan jedhu tanga tokko irratti wal qabuun ni jira jechaadha. Amma waggaa fuulduraa ibsa miidiyaa irratti laattanii wal dura dhaabachuun kun qoqqoodamuun keessattiyyuu adda bilisummaa Oromoon wal qabsiistanii rakkoo geggeessitoota bira jirudha. Aankoo qofti haa dhaga'amu kan jedhu, aankoo qofti fudhatamu kan jedhu irraa maddaa kan jedhu kaastanii turtan. Tarii sababa ta'uu danda'a moo akka uummataatti ilaaluutu danda'ama? Walii anamma yeroo deemaa deemutti waan hunda sobduuba deebitee yoo ilaaltu waan kana kan ilaalluuf nu oofnee bakka tokko geenye jirra amma bakka tokko geenye jirra. Dhimmi Oromoo kun dhaabbachuuf hin taa'u. Dhaloota isa dhufutu immoo dhaloota kanarraa fuudhee itti fufaa jechaadha. Kanaafiyyuu murtoon kana irratti kennituuf hubannoonni kana irratti kenninu isa sana mataatti kan qalbeeffate ta'uu qaba. Dhalootatti haanutu immoo haala nurra wayyaa ta'e akka inni godhuu fi tattaafatu gochuuf akka gargaaru tokkotti ta'uu qaba jechaadha. Yeroo baay'ee aadaa baranne qabna. Bal'ifnee ilaaluurra yeroo keenya fudhannee xiinxaluurra akka warri olloota keenyaa jedhan bolola aanጎ የስልጣን ጥማት የጎሳ ስሜት ጅሩ ተርሚኖሎጂ ብየ ከናፍ ቤከመን ጅሩ ኦኬ የካና ካና ደኒ ዲፋይንድ ታን ኩማል ጎዳ ከነቲ ሙርታየቱ ማል ሁንዴን ረኮሳ ጀዴ ነምኒ ኢላሉ ጅሩ ካናን ከንቲ ካሱ ማልፊ አማ ጆርለባ ጋዳቲ የነቹኑት meeqan keenyatu waa'ee gadaa jiraate gadaa dubbisne malee gadaan jiraanne si galtee jechoon akkasitti walitti ofitti gugguurree deemnu kuni nu keessatti maxxaneetu bal'asnee xiinxaluu san dhorkaa jechaadha. Dhaabonni Oromoo waan amma waan kanaan dura ta'aa dhufan ta'uudhaafi isaan qofatti adda miti wanti kun garuu kasaanii kuni maal takkas godhee jedhamee yeroo kaafamu sadarkaan guddina hawaasa keenyaas ilaalamuu qaba. Tarii guddina hawaasaa miti sirna jaarmiyaa dammaqiinsa jaarmiyaatii fi miseensota isaa orgaanikali hawaasicha keessaa bahee calaqqisa moo kan ergifanneenitu addunyaa hundatutti godhanneeni ergifanneetu keenyaa wal kiphuu dadhabe laatee dheefaa of gaafadha. Maaliif kana gaafattoo naan jette sirna gadaa fudhatte amma Oromoonni garii waggoota dheeraatti jiraataniiru. Waggoota dheeraatti jiraatan kanatti sirna bareedaa har'aa dimokiraasii addunyaa wal fakkaata jedhuun of bulchan. Qalama barnoota qalamaan qabanii biyya faranjiis hin dhandhe itti jiraatan aadaatti jiraatan kana keessa immoo caasaatti of ijaaran tokkotu bahe caasaa dimokiraataa ta'e tokkotu bahe hin faca'u caasaan sun faca'eera jechuun yeroo adda addaatti adda qoqqoodamee caccabee hin banne. Waa'ee maaliif keenya kun maa kana ta'e kan abbootii keenyaa barnoota baraniyyuu hin qabne jiraataa ta'e duulota gurguddaa itti seenanitti isaan injifachiise nagaa ofii isaanii akka isaan tiksan isaan gargaare sadarkaa guddina dinagdee gaafas keessa jiraniitti walii tumsanii sirna dinagdee itti wal gargaaranii tokko duuba nafne tokko kaan dura deemee itti akka fedhe hin taane tolfatanii jiraatan akkasuma fakkaata. Egaa kun maalitti nageessa sitti fakkaate
Hoogganoota muraasa qofaa qunxurree ilaaluu qofa itoo hin ta'in hawaasa keenya waliigala isaatii fi nuti achi keessa akka itti baane sun ilaalamuu qabaa jechaadha. Tarii kan kana kaaseef maali gabaabaatti tarii sirni jaarmiyaa caasaa jaarmiyaa yookaan jaarmiyaa waliigala nuti warra kaanirraa fudhannee keenya godhanna jennee fi nuhi wal simatuu dadhabnee laata. Rakkoo kana xiqqoo akkasitti ni ilaaluus barbaade jechuun jedhe. Maaliif sirna adda addaa ideoloojii adda addaa fudhannee hojjenneerra. Ideoloojii bitaa Marxism Leninism. Okay? Centralized gubbaa hanga gadii command structureedhaan jaarmiyaa deemudha. Itti gammannee itti mirqaannee hojjenne. Warra garii fi milkaa'eera wanti sun. Maaliif aadaa isaanii wajjin waan wal fakkaata qaba ture wanti sun. Mootii tokko gubbaa jira. Gubbaadhaa gaditti immoo sadarkaadhaan waan gubbaadhaa sun jedhitu gadi bu'ee hojjeta. Tikfaman tinaan sunis. Aadaa sanatu gara kanaattis yaada jedhu qaba. Isa sanaaf hin jedhu lakki keenya amma aadaa keenya tarii aadaan keessaa baane hammamuu waan illee barannullee aadaa keenya sanaa fi jaarmiyaan tarii nuti ittiin deemne geggeeffamaa ture wal simatuu dhabeetu rakkoo ta'ee laata kan jedhu sababa tokko siin jechuudha. Sababa tokko ta'uu danda'a kan jechuudhaaf. Otuma isin biyya hambaa jirtanii ammas waggaa fuuldura akka lakkoofsa Awuroopaatti bara 2016 jecha isin jettan tokko miidiyaa irraa ilaaleen ture. Abbaan biyyaa Oromoodha. Kan qabsoo kana dhaaltan immoo isin dargaggoota qeerroo fi qarreedha jettanii turtan. Ammarra dhaabattanii yeroo ilaaltanii injifannoo isin sila nuu kaastanii waliin wanti kun milkaa'eera keessattuu akka qabsoo adda bilisummaa Oromoo jalqabaatti. Oromoon kanaan dura yoo lakkoofsa keenya guddaa himanne mana warratti mana geessu kanatu sin bulchaa jira hin jedhu jechaadha. Lakkee waas godhaa jirra hojjenne immoo uummanni mana ga'umoo akka waan qabsoon lakkoofsa irratti hundeeffamee yeroo gabaabaatti dhumuutti akkasitti lallaalamnee xiqqeeffamnees maal jenne. Garuu Oromoon amna isaa deemaa ture. Amna keenya deemaa jirra. Amna deemaa dhufne kanaan qeerroon qarreen akkuma jedhe sana itti darbaa jiru. Waan gatiin itti kafalame sana dhufaa jiru proosesii sanarra jira amna isaa deemaa jira ammayyuu Oromoon kan jedhu. Tole galatoomaa kanaan ol qabatee egaa keessattuu amma egaa qabsoo dhaaluu qabu ta'ee agartaniitti yoo ta'e ammas paartiilee Oromoo baay'een isaanii adda bilisummaa Oromoo irraa qoqqoodamanii paartii mataa isaanii dhaabbatanii jiru. Booda tarii dhimma gaaddisaa hooggansa Oromootis hin dhufnaa. Dhalootatti dabarsuu irratti mee hooggantoonni paartiilee Oromoo ammarraa barbaadamu dhaalchisaniiru jennee kaasuu dandeenya qabsoo Oromoo. Gaaffii gaariidha. Hamma nuuf barbaachisu dhaalchisuu dandeenyeerra moo nutuu hamma nu barbaachisu ijaaramneeraan gaaffii hundeeti. Ijaaramnee ititnee aadaas sirna hojii beektaa jaarmaa ijaaruun salphaa miti. Jaarmaan ijaartu tokko namni walitti qabamee dhuma torbanitti ji'atti wal argee lafaa ka'uu miti. Aadaa qaba. Akkuma sagantaan jira, heerri jira, caasaan jira. Kana wajjin immoo aadaan jaarmees jira. Aadaan ati kee ta'ee beekamu. Amma adda bilisummaa hojjette waan isatti difaayin godhantu jira. Akkatti namni isaa miseensi isaa aakti godhu. Itti waa godhu, itti waa dhiisuuf jaallatu qaba.
TPLF yoo dhaqxe irraa beekta amma. Shaabiyaa yoo dhaqxe irraa beekta. Egaa qabiyyee hedduu qaba siin jechuuf hin jedhe waa hin jaarmaan. Nuyiin kun ana dabalatee siin jechuuf hin jedhe. Dhuguma kana hunda guuchisne haala itti fufaa ta'een itti taateef gaaffiin hin jiru hundinuu qooda fi keessa seeneen waan nan godha jedhee ka'een waan inni kana hedii xiqqeessu kaan akkas ta'e jedhu hin qabu qooda isaa malu waan godhu godheera. Garuu jaarmaa ititaa jaarmaa itti fufaa ta'ee kaanitti achi dabarsu dhaabneerra milkoofneerra sanatti guutuun yoonaan jette hin sobu gaaffii shakkiin qaba. Isinumarraa amma obbo Galaas amma paartileen Oromoo aangoo maalii fi dhaloota haaraatti hin dabarsan? Beektaa aangoo dhaloota haaraatti dabarsuu jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf amma egaa hundeessitan sadarkaa kanaan geessan bu'aa bahii qabsoo hedduu keessa dabartan. Paartilee baay'ee kan Oromoo yoo ilaallu kan keessanis dabalatee jechuudha. Dhaloonni haaraa baay'een keessatti mul'atu keessaa ol biqilee iddoo qabatee isin immoo tariitii qabsoo sanas itti fufaa garuu immoo qaqqabsiisu geessisuu irratti ga'oomsuu irratti hin hojjetamne jedhama. Kun immoo tarii aangoo qabatanii turuu wajjin wal qabataa laata? Anillee aangoo qabatanii turuu kana yes wal qabatuu hin danda'ama. Namni akkatti namni garaagaraa akka adda addaatti ilaala. Yoo ani jiraadhe malee wanti kun achiin deemtu jedhee kan ilaalu immoo jira. Kan immoo akka biraattis ilaalu ni jira jechuudhaaf hin jedhe. Garuu waanuma jaarmaa sila siin jedhe wajjin walitti qabata. Waltajjiin ati tokko waltajjiin ati ijaartee irratti dargaggeessi ati jettu kun hirmaatee gama fuulduraatti dhufu tokko dura mijaa'ee haala itti fufaa tokkoon ijaaramee argamuu qaba natti fakkaatan. Tokko isadha. Qeerroo fi dargaggeessi keenya waliigalamuu qabsichi wal harkaa fuudhanii kan bakka ga'u malee kan tokko jalqabee irratti du'u akka hin taanetti nan amanaan. Amantii kooti jechuudhaaf. Garuu akkuma kun kan koo ta'etti dargaggeessi ni jalaa dhufus dirqama jaarmaa isaa ta'uu keessatti hirmaatee qabsicha keessaa qooda fudhachuus qaba jechaadha. Carraan bal'achuu fi qabaadha. Tokko carraa warri jiran carraa bal'isuu fi qabu. Carraa jechuun carraa bal'isuu fi qabu. Dubbiin dubbii aangoo fudhatanii dhiisuu miti. Dubbii dhaloonni inni dhufuu isa kanarra wayyaa hojjechuuti. Abbaan fedhe asii wal harkaa fuudhanii meetaa dabareen immoo keessanii jedhanii walirraa fuudhanii immoo akka wanti jiru maali? Inni kun isa kaanitti kan fuudhu kan inni jechuun isa duriirraa inni haaraan kan fuudhuu fi jijjiirama yaada haaraa jijjiirama qabsoo uummatichaa gama fuulduraatti furgaasu fidee dhufuufi. Jijjiiramaaf jedhamee waan godhu miti. Iddoo wal buusuu bakka wal buusuu kan jedhuun illee miti jecha. Sirna fedhanuu dimookiraasiittis yoo ta'e nama kan namni yeroo fidatu kanarra kana naa wayyaa jedheetu. Kana gochuu danda'a namni kun jedhee waltajjii dhaabni isaa uume irratti hundeeffamee waan inni uummaticha tarkaanfachiisuudhaaf godhu irratti hundeeffamee ta'a jechaadha. Dhaalmaan kunis tokko jaarmaan jiraachuu qaba. Jaarmaan ititaa ta'e sirnoom jiraachuu qaba. Jaarmaan sun immoo qeerroon Oromoo bakka jiru hundatti qeerrittiinis akka wal hirmaatan waltajjii irratti hirmaatanii uumuufii qaba. Uumeefis immoo akka isaan achi keessatti gudditan carraa uumuufii qaba jechaadha. Yeroo amma ilaaltan paartiileen Oromoon baay'ees biyya keessa seenaniiru. Kaanis akkuma kana warreen hidhaa turanis hidhaadhaa ba'aniiru. Ammarraa keessattuu yeroo ce'umsaa kana wal deeggaranii
hanqinnis yoo jiraate mootummaa bira walitti himanii waliin deemuu irratti maal taajjabaa jirtu maal ilaalaa jirtu mee? Beektaa demokrasiin aadaa gara demokrasiitti ceenee jirra. Sirna abbaa irree tokkorraa gama demokrasiitti ceenaa jennee jirra. Demokrasii kanatti ce'uu kana keessatti hubannoonni dhaabonni polotikaa jirrus ta'ee kaanis qabnu gaggaraagarii ta'uu mala. Maaliif hubannoonni bal'aatti waan maalumattanaa jettu bal'aatti yeroo ilaalte jettu akka sirna demokrasii keessa waggoota akka warra biyya biraaf jiraannee tokkotti warri nu galus ni jira. Warri ilaaluu barbaannu ni jira. Ta'uu ituun ta'in sun akkeessaa ta'anaaf. Lammaffaa eessaatii bakka kana dhufne amma garam deemu barbaanna. Biyya gaaffiin ummatootaa keessatti hiikame. Anaa fi gaaffiin saba kiyyaas keessatti hiikame. Waggaa dheeraan itti gatii kafale hiikkaatti argatu jedheen ilaala. Isa kana gaa yeroo ilaallu kana keessatti hubannoonni demokrasiitti ceenayyuu kanaaf demokraasuma sanayyuu akka itti huban tokko inni gaaffii. Lammaffaa sadarkaa har'arra jirruu fi bakka geenye bakka irra jirruu fi irraa kaanee gama tokkotti ce'uu barbaannu hubannoon qabnus wal qixamatti hin fakkaatu. Kun rakkoo uumu. Sadaffaan sirnoonni kanaan dura nurra turan dhiibbaa uumaniin aadaalee nurratti dhiisanii deemanis ni jira. Akka tokko namni waa dheebotee yeroo dheeraa ture jarjaruun ni jira ta'a. Akka tokko immoo wallaaluun keenya ni jira ta'a. Wallaaluu jechuun obsaatti dhabuun tokko ni jira ta'a. Wanneen kun walitti qaqqabataniitu waan garii akka obsaan ilaallu, waan garii achi qaarsisnee akka ilaallu, waan garii akka haalli kee bakka eessaa kaanee eessa geenya amma garamitti jeena jennullee tolchinee hubachuu dandeenyu irratti hir'ina nutti uumuun ni jira. Kanaaf amma akkamitti ilaalta hoonaan jette yeroo ammaa yeroo ce'umsaati. Yeroo ce'umsaa jennu kana keessatti biyya kana gaaffiilee uummanni hundumata mataa isaatti qabu irratti dabalee danqaaleen sadii gurguddaan nutti uumamanii jiru amma. Koronaan balaa guddaan uummata keenya irra marmaaraa duumessisaa nurra deemaa ture amma tiifuudhaan jalqabee gara dhiiroo yandootti deemamuu jenneetu yaaddoodhaan qabamnee jirra. Yaaddoo kan nama qabsiisu immoo wantichi waan baay'ee waan hammatuufidha. Dhukkuba sanaan qabamee namni tokko du'u yookaan maatiin achi waa ta'uun uummati baay'een dhumuu qofaatu hin ta'in rakkoo dinagdee guddaa hordofsiisa. Achi tarkaanfatees nagahummaa biyyaa irrattis dhiibbaa qaba. Isuma kanayyuu tolchanii hubachuun jiraa laata walqixa hundi keenya hubannaadha balaa kana. Kun tokko. Lammaffaa koronaa irratti dabalee immoo dubbiin hidha Abbayyaa kun ni jira. Innis rakkoo lammaffaatii jechaadha. Waa'een filmaataas jira. Isaan afran kana akkamitti keessummeessineetu ce'umsa kana milkeessinaa wajjin walitti hidhataa jecha. Hunda bakka tokko gochuu dandeenyas kan jedhee ilaalu jira. Hunda keessa immoo addatti isa kana yoo goone jenne waa hundi nu furamaa kan jedhu jira. Gariin immoo balaan hamaan amma nu qabate kana yoo isa kana irra aanne malee isa biraa dhandhee waa goone yoo jenne furmaatatti hin argannu. Maaliif yoo isa kana goone
balaa kana dandamachuudhaaf waan godhamuu qabu gochuu dandeenyeeti waan biraarrattis qalbii sabatiinsa qabu tokkoon itti dhiyaannee waa gochuu dandeenya ta'aa jedhanii yaaduu jechaadha. Isa kaani lakkii yoo sun ta'e malee hinduunaa kan jedhu jiraachuutu mala. Ejjennoon amma keessanis haa ta'u paartii keessanii yeroo rakkoo kana maal ta'uu qabaa jettu? Ani akka nam tokkootti si deebisa gala jechuun ka paartii caalaa maaliif maal ta'uu qabaa kana ija walii galaatiin ilaalla nutti fakkaata. Haalli har'a Oromiyaan keessa jirtu maali? Haalli biyyi walii galaa keessa jirtu maali? Haalli naannoo keenyaas har'a addunyaas maali jennee ilaallaa jechaadha. Akkuma siin jedhee rakkoonni afran sun dura jiru jenneerra amma. Yeroo kana keessatti rakkootii hafan kana kan dhiibbaa guddaa irratti qabu dhukkuba kana koronaadha. Maaliif koronaanii lubbuu namaa galaafatu kana vaayirasichumaan qabamuu qofaatu ta'e waan baay'ee walitti qabamee jira. Dinagdee keenya miidha. Dinagdee miidhuu jechuun immoo biyya akka keenyaa keessatti miidhaa guddaa geessisaa jechaadha. Infraastiraakchariin keenya akka arginu dadhabaadha. Dhukkuba warri addunyaa gurguddaan teknooloojiidhaan fuuldura deeman kuusaa qabeenyaa guddaas qaban rakkina keessatti hin seenanidha jechaadha. Isaanii wajjin qabnee yeroo laallu furmaatii irra wayyaa ta'e guutuutti hin argamu jechaa kiyyaa miti. Garuu amma piriyaaritii waa godhadhu yoo jedhanii sodaan kiyya yaaddoon kiyyaanii dhukkubi kuni kalee torbanni darbe waan haasofnuuf har'a addadha. Torbanitti aanummoo wanti haasofnu ka biraa ta'utu mala. Yaaddeessaadha. Yes. Dabalaa dhufe. Yeroo inni xiqqaadha ture sana warra biraa hojii yeroo walitti qabnee olloota keenya wajjin daallu ammallee hanga tokko wayyaadha jenna. Haa ta'u deemsa sammuu yeroo laallee jennu caalaa gadi bu'aa xiqqaataan dhufne dabalaa dhufe jecha. Waan kunumaa miti guyyaa kaan hin darbaa torban dhufutti wayitti seenuu dandeenya jettu miti uncertainty guddaa namatti uumaa jira jecha. Kanarraa waan waan dhibbi koronaa kuni durummaa qabaataa jedhee yaada jechuudhaaf hin jedhu. Hunduma dura. Hunda dura qabaata waan biraa waan biratti hojjetamuuf yaalamu hin yaalaminii miti. Garuu isa rakkoo guddaa ta'e immoo affeekti gochuun qabu. Isuma kana keessaa rakkoo kana keessaa waan ba'amma waa'ee dheerachuu filannooti. Silaagaa filannoonni dileedhaan kan biyyaalessaa fi kan naannoo waggaa 5 geggeeffama ture. Amma filannoowwan adda addaas dhiyaatanii manni maree federeeshinii hiikoo seeraa isa filatame irratti mari'achaa ture. Murtoos raggaasiseera. Meegaa dheerachuu filannoo kana dhibee kana wajjin akka ammas hin kaastan yeroo wal bira qabdan carraa paartiileen adda addaa kan Oromoos haa ta'u kaanis kaasan immoo jiru dheerachuu hin maluu kan jedhu. Mee akkamittiin wal simsiisanii deemuun danda'ama ejjennoon keessa maali obbo Galaasa? Waanuma heeraayyuu akkasitti uummanni irratti waa haa jedhu jechuun aadaa biyya kanaa keessa hin turre. Kun tarkaanfii tokkodha. Maaliif akkuma sila jedhee jijjiiramni keenya kuni warraaqsa miti jijjiirama dhawaataan guddataa sadarkaa olaanuutti gahee milkii waliigalaa argamsiisuuf deemu waan ta'eef kun shaakallii guddaa tokko jechaadha. Kanarraa kaaneeti muusa caalutti dabarraa jechaadha. Akkasitti hubachuun maalinni haala biyyi keenya keessa jiru haala muuxannoon nuti kanarratti qabnu haala naannoon keenyaaf waliigala addunyaa keessa jiru wajjin illee
nu tarkaanfachiisaa kan jirudha. Isinis qabsoo guddaa kan isin keessatti geggeessitan amma TPLF miidhaa guddaan biyyatti geggeessaa ture beekamaadha. Amma immoo maandhee isaanii Tigraay Maqalee godhachuudhaan filannoon geggeeffamuu qabaa kan jedhu addatti koree jiraawwachiistuudhaanis koree giddu galeessaanis murteessanii itti deemnaa jechaa jiru. Gama biraadhaan immoo mana marii federeeshinii keessaas afyaa'iin kan turan yeroo kana yeroo rakkoo kana akkasiin kaastan dhiisanii hojii gadhiiseeraa jedhan. Mees muuxannoo qabsoo qabdan irraa kaatanii yoo ilaaltanii maayinni dudduuba isaa shiratu jira moo maaliif akkas ta'e? Filachuu hin danda'u? Ilaa kan karaa tokkoon heeraaf dhaabbannaa, heera biyyaa tiksinaa, heerri biyyaa waa tuqamuu qabu, chaampiyoonii heeraa godhee of dhiyeessuun TPLF ni jira. Suni hamtuun qabu gaariidha namni waan dhaabbateef deemuun. Garuu karaa biraatiin immoo heeraaf dhaabbannaa jedhama. Itoophiyaa biyya amma jirtu kana keessatti filmaatas kan waamuu danda'u, sirna isaas kan qopheessuu danda'u qaama tokkodha. Boordii filmaataati. Boordii filmaata biyyoolessaati jechaadha. Murtiin boordiin filmaata biyyoolessaa haala amma jiru wajjin kaasee dabarsee ni jira. Lakkii nuti sanas hin ilaallu numitti fufnee goonaa jedhanii jiru. Tokko kun dogoggora tokkodha jechaadha. Yoo dhugaan heeraanis ilaalanii jechuuf hin jedhe. Maaliif naannoon tokko heera irratti filmaata guddaa biyyoolessaa akkasii kana ofii kophaatti bu'amee geggeessuu ni danda'a kan jedhu aangoon jiru irratti hin fakkaatu. Kophaa isaatti jechuudha. Kanarraati garaarraa darbu. Aadde Keeriyaa Ibraahim dura teessoon Federal Parliament gadhiiseeraa jettee jechaadha. Gadhiisuun sun akkanatti fakkaatutti gaafatamaa sadarkaa biyyoolessaatti mana maree federaalaatti akka isheen dura teessoo taatu kennameef dagatteedhuma paartii tokkichaaf paartii isheetiif loogurraa kan dhufetti fakkaatu sun sanuma malee addan ta'u jechaadha. Waliigala achi filmaata kophaatti goonaa filmaaticha hafuun qabu kan jedhu jira. Koronaan dhibdee miti jechaan jiran garuu filmaata gochisiisuu ni dandeenyaadha. Bu'aa siyaasaa argachuuf waan deeman fakkaata yeroo isin ilaaltan. Bu'aan siyaasaa argamu maalidhaadha? Ummati kun amma yaaddoon inni keessa jiru dhukkubi kun har'a na qabamu bor na qabaa qofaa miti. Mana kee taa'ii jedhame. Namni baay'een jiru mee bakka biraa Oromiyaa bal'aa kana dhiisnee Oromoo keenya bal'aa dhiifnee yoodhuma Finfinnee kana ilaalle namni baay'een karaa irratti bahee arginu kun ganama Oromaa Waaqayyo har'a waan afaan kaadhee oolu naa kennedhe kadhatee baha. Mana Rabbi kadhatee baheetu waan karaarraa argatee jiraataa jechaadha. Har'a nan bulamoo hin bulu. Nan oolamoo hin oolu jedheetu yeroo yaadda'u kana keessa jira jechaadha. Dursa silaa uummataaf kennuu qabutu. Uummatumti isaan bira jiran iyyuu maal keessa jira amma? Yeroo haala akkasii kana keessatti kan yerootti namni walirraa citu miti. Kan kaleessa waliin oode wal jibbe jedhullee mee kun nurraa haa darbu walitti deebinallee dheetu bulfataa jechaadha. Garuu rakkoo jirutu
Immoo hanga reeffi mana guutee hunduu namuu manatti itti ga'ee jedheti akka waan dirqamnee react gochuu aadaa akkasii qofa barreetu fakkaata natti fakkaata yeroo ilaalu. Kanaaf jennaan isaanii suni ija dhukkubichaatiin nu ilaalu ija yaaddoo fi rakkoo ummaticha gidduu jiru yeroo ilaalu sirrii miti. Ummata Tigraayiidhaafis ummata Tigraayis riilee kan fayyadu mitiin jedha jechuudha. Achis taane amma immoo shiroota tokko amma tokkummaan Oromoo akka inni laafuuf akka inni titneef yeroo ce'umsaa kana keessa wal deeggaranii filmaataan akka hin geenyee fi waan xaxamaa jiru kana uumee akkamittiin ilaaltu gara kamitti geessa yoo bifa kanaan deemame obbo Galaasa? Beektaa amma rakkoon jirutu mormituun dhaabni hundinuu gaaffii qaba. Gaaffii qabaa gaaffiin kun immoo humnuma amma aangoorra jiru ilaala gaafata. Gaaffii qaba. Gaaffiin kun baay'ee complicated in a sense jechuun maali? Gaaffiilee dhiyaatan kana tokkos hundinuu kan mataasaa akka deebi'uuf barbaada. Konsensasiin kan hundi irratti walii galee kun nuuf adeemuu jedhallee jiraachuu isaan hin shakkaane. Waa'ee shiraa immoo shiraa tokkummaa Oromoo dadhabsuu diiguu kan jedhu kana shiroonni akkasii gaa yeroo waggoota dheeraa godhamaa turan. Isa aangoorra jiruun isa aangoorra alaa jiruunis godhamaa turanii jechaadha. Shiroota sana ofirraa faccisanii deeqolatanii deebisuuni dirqama dhaabota maqaa Oromootiin sochooneedhaniiti. Dhaabonni Oromoo immoo dantaa saba keenyaa ittiin qabsoofnaa fi jirra jedhanirraa ka'anii ilaaluu qaban jechaadha. Dhaabarraa ol guddannee dantaa sabichaa fi waliigalaa ilaaluudhaan. Lammaffaa dantaa saba keenyaa ilaaluu dhiifama. Lammaffaa immoo maalli naannoo keenya maaltu deemaa jiraadha. Wanti naannoo kana keenyatti deemaa jiru kun immoo dhiibbaa maalii qabaadha. Mirga xiqqoollee taatu arganne moo hin arganne yoo mirgi xixiqqoon kun jiraatti mirgallee jennee qabatamu akkasumatti qabatamu yoo jechuu baannillee abdiin bule jira. Abdiin kun immoo gatii kafallee dhufe. Kan ammoo kan nurkaa buusuu barbaadan jiru. Buusuu jechuun sirraa fuudhee sirraa darbuu mitiiti. Jeequmsi uumamee wanti hundi sabatiinsa dhabee akka inni argite of duuba deebi'u godhuu kan barbaadan immoo jiru laata. Maaliif aktaroonni poolitikaa biyya kana keessatti yeroo ammaa dantaa adda addaatiin socho'aa jiran baay'eedha isaan. Eenyudha isaan kun jennee adda baafachuu danda'uu qabna. Isaan kun eenyu jennee immoo erga adda baafannee booddee eessa dhaabban akkamitti waan kana qabaa gooneetu amni jalqabame kun akka inni hin gufanne goona jedhee yaaduu qabna.